Akkam jirtu hordoftoota sagantaa keenya miti nagaan keenya isiniif haa baay'atu. Viidiyoo haaraa qabannee isiniif dhufneerra. Viidiyooleen miidiyaalee irratti dinqisiisoo ta'anii kan nama gaddisiisanis ta'e viidiyoo nama bohaarsanis ta'e yoo qabaattan karaa miidiyaalee keenyaa tiwiitariis ta'e instaagiraamis feesbuukis ta'e nu erguu dandeessu. Itummoo asirratti waliin qabannee dhiyaannaa uummata wajjin waliin bohaarra. Har'a sagantaa keenya qabadhee isiniif dhufeera. Yeroo darbee gara Wallagga Bahaa kanatti wanta ta'edha. Waraabessa irratti argamte jedhamee jaartii guddoo miidhaan ga'amee lubbuun darbeera hin jiru. Hin beeku bichaa garuu baay'ee nama gaddisiisa. Bichaa hin beeku maal akka ta'aa jiru. Viidiyoo keenya kanarraa eegalla. Gara waliin dabarra. Viidiyoo gabaabaadha wantichi. Walumaan haa ilaallu. Nama gaddisiisa akkasiin godhamu hin laatu. Jaartiin kun akka barbaaddee taate ta'uu ibsuu danda'ama. Jechi bakka wanta barbaadamee taa'amu wanti kun baay'ee ulfaata jecha. Hin beeku bakka. Baruma isaanii miti natti fakkaata warreen kun asitti immoo waraabessitoota ni jedhamudha. Harreedha kun immoo harree xaariirratti bahaa jaartii immoo silannaa uummatadha. Asii immoo waraabessa immoo harree xaariirratti baasti.哎我操！二驴今天他妈发尾了，今天！哎我操！哎我操！太他妈狠了，二驴我！二驴别咬了，行了，别咬了！哎呦我操！二驴别咬了，一会儿他把耳朵咬掉了，别咬了，二驴！二驴，我操！二驴真他妈来劲了！我操！二驴，好了，别咬了！操我！别咬了，好了。Kanaaf akkoo Dooktar Naafiyaalii yeroo darbe viidiyoo isaa otoo waraabessa qallabuutti argameera. Isa irrattis immoo hirmijaa. Magaalee bishaan haroomee qilleensatu gaachisa. Magaalee bishaan haroomee qilleensatu gaachisa. Siif jedhee mana bahee bineensa of nyaachisa. Viidiyoon kun immoo
galata nama tokko fakkaata jiraanii yaake gargaaramee booddee nama bu'aa hin qabne wayii jira akka nama gaarii hojjettanii fi gaariidhaan isiniin deebisne akkasii baadhu. Jaartii kana immoo itti ilaalame maanguddoo kana sirbaa caalaan akka isaan immoo የመጀመሪያ ጓደኛዬ በጣም ይቀና ነበረ እና ጓደኞቼ ጋር ምናምን ይጠይቃል እንዲ ማድረግ እችላለሁ ለካስ በቃ አላቅም ሲጀመር ቺት ማድረግ የሚባል ነገሩን ራሱ ጭራሽ ነገረኝ ስለማያምነኝ ተጣላ ተው ቺት አረኩበት ማለት ለረል ቺት አርገሽ ተጣላችሁ በቃ አጃያም ገሩን ተከዲም ነው ከነማ ጃይ ብሮ አካን ቀላል ትፍረት ሳይዩ ቺት አረኩበት ተለያየ በቃ ነው ብራራት ደምደ አደባ አስተማሪ ሌላ ሰው ጋር ሄዳለች ብሎ ስለሚያስብ ሄድኩኝ። በጣም ደስ የሚል ታሪክ ነው። ታረጉናላችሁ ወደ ማንፈልገውም ነገር ትከታተላላችሁ። እና አሁን አንቺ ጨዋ ነሽ ማለት አበላሽሽ እንጂ እሱ አንቺ ጨዋ ነሽ። እሷ ጨዋ ነች። Lakin dhugaadhaan yaadannoo tokko garuu shakkirraan kan kaase namni sun gara sanatti akka galu hin godha hojiin namaa shakkuunis oovarii shakkuunis immoo takka miidhaa qaba. Oovarii gaafa ta'u waan hundumtiyyuu masmara isaa laayinii isaa gaafa darbu miidhaa qaba bakka akkasuma jechuudha. Yesatti baratte jallu, yesatti fuute jallu, yesatti dalchite jallu, yesatti dulloomte jallu, yesatti duute jallu. Kun immoo miidiyaa sarara bicha bakka Finfinnee nutti akkamitti akka isheen dubbiste. Ko uummata keessa jiru hubachuun hojjechuu fi gaaffii uummanni qabu deebisuu danda'uu qabu jechuun jiraattotni magaalaa Addis Ababaa dubbatan. Keessumattuu rakkoo qaala'insi jireenyaa fi nageenya irratti hojjechuu akka qabanis eeraniiru. Shimallis Daanyee dabalata qaba. Yeeffataniitu yeroo Addis Ababaa Finfinnee isheetti sana ciruma dubbachuun barbaannee jira. warra iluu kana wallaalee niin faarsa jee yoo niin arrabsellee dhiifama naa godhaatu. Yeroo gariiban niin faarsa jedhaniiti arrabsuun bala namni hin beeyne tuuba. Darasaa jimmaa tokko biyya teenyaa qaariyaa geessini. Ajaa'iban seemaa ta'u. Shennaasir tokko warra iluu abbaa boraati isaatu geessee qaariyaa baasa. Iluu abbaa boraa sumaami? Akkasii bakka biyya biroo jiruun ufsee bar. Isaan nama geessee qaariyaa baasa. Shennaasir saahiba kiyyaan ballee nuba jira.
درسيتيكا وربيتنيا سوني نمنغا بيو في اللي وان فارسو ورتي كريا سو سران اللي نسينو امتا غاري نما تشديبون بيخان درسيتي منا دوفي تاي نياتا خنني في نياتو جرا هاتي منا اجي اسباتي سيدو سي اسني دبلو جيت كرو كلامي نياتا اسني دبلو جيت خنو بدانا ليسا جيدو نياتا خيا بدانا يا تخيا بدا وما جتن ها ما لي نمني خبجان قبل وان انقبوا ست خني كم بدا جت ما يسير بدا شيء ناصر ما يقت لا شيء ناصر مال نما درسا كم نفيد شيء ناصر مال اكم يا تخيا بدا جا بريا هذا ديرا بدا جتون خنو غدادا يدون اجچو مالي بيتنجت بدا جتون الرباميتي امن سيسون من غدوما فيسيدو رقم أكثر ذكرني يوني تيجرادي أمو مليفة بر لليلاتشو تمرت ቤቶቻችን ማሳሰቢያ በበር በኩል መፎረፍ ስላልቻልን በጓሮ በኩል መሰላል እንድታዘጋጁልን በጥብቅ ማሳሰቢያ እንጠይቃለን አለበለዚያ ተከስከሰም ማለቃችን ነው بمارم Opa keessa daakun hin jiru. Amma nuyi yaaduu qabna akkamitti dafnee oomishne ishii ofii isa oomishne moo ofii nyaachuu qofa duun taane xinnoo nyaannee baasni akkamitti gurgurree birrii argannaa isatti cinqamu qabna. Kan. ሰዎች እኔ የሚገርመኝ ማለት ነው አህለን በነገራችን ላይ ፀጉሬ በጣም ወዶናል እንዲሁም ፀጉሬ ያበላሽ ሙዝ ነው እና ሙዝ ይካልመጣ ይመጣ ምንድነው አሁን እሺ ሙዝ ይመጣቻለሁ ነው አሁን ደግሞ ተንጫጫሉ እንደ ይነፍቃል ስድባችሁ ይነፍቃል አልኳችሁ እና ሙዝ ልብሉ በጣም የሚነደሰው ግን አልበላው ይቀመጣል ግን እኔ ሙዝ ካልመጣው እንደዚህ ቤትን ባዶ የምታረጉት አንፎሎ አርጋችሁ ምትጠጡ ለምንድነው ሚላል የሆነ ገርሞኛል እና በቃ በዚህ ልቀጥል ነው እስቲ የሆነ ተልኮል እንዴ የአንድ ሁለት እያላችሁ ወጣችሁ አለቃችሁ ስለዚህ መመለሽ እናንተ መመለስ የምችለው በዚህ ነው ማለት ነው አይደለ በዚህ ነው የገባችሁ በዚህ ነው የወጣችሁ ደግሞ በዚህ ተመለሱ የሆነ ተልኮል እንዴ አፋችሁ እኮ ጭራሽ የላችሁም ምስጢሩን ደግሞ ንገሩኝ እና ሰውነቴ ደግሞ እንደዚህ ሆናል አሉ እናንተ እዚህ ጋር ደግሞ እየጨመረ ነው እየቀነሰ ነው እስቲ ነው ይሩኝ አልፈለኩም የድረስ ይደርሳል ነው ወደ ውስጥ አፍ ይጠባብ ነው ይሄ ካሮቴት ይደርሳል አው ምሸኞ የድረስ እስቲ ለዚች ነው የውላ ማወዛውዝ ለዚች ነው ያው እንዴ በሰበታየው እንዴ በቃ ይለፍላችሁ በህይወት ዘመን ያጋጠመኝን አንድ ነገር ልንገራችሁ ከሆነ ጥቁር ጋር እንተዋወቅና ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ቤቱ ይዞኝ ይሄዳል ከዛ በጣም ሴክሹዋሊ ፈለኩሽ ምናምን ይለኛል ኦኬ እስኪ ምንድነው የሚያመጣው ያው ደስ የሚል ጥቁር ነው ይሄ በጣም ታይቶ አይጠገብምና ኦኬ ምናምን ብዬላለሁ ከዛ ከፈት አደረገ ከፈት ሲያደርግ እንደ ተጠቀለለ ክር ነው የወጣው እንዴ አል እንደዚህ አይነት ብልት አለ ኦ ማይ ጋድ ማጽን ነው የሚያበላሽው ከዛ ኮንዶም ይዛል አልኩት አይ ኮንዶም አላስኩ ኖ ያለ ኮንዶም አይሆንም you got to find buy ከስራ አለ ሱቅ ሂድና ግዛ አልኩት እሺ ብሎ ወጣ እኔ ሩጫይ ወደ ቤቴ ማይ ግነስ ሚ እንዴ አልደግመውም
እንደዚህ አይነት ማልያት አለ እናቴ ተዘረጋ እንደ ክር I was shocked እንዴ የአህያ ራሱ እንደዛ ያክልም የአህያና የፈረስ ያን ያላክል ከዛ በኋላ እናቴ በዚህ ላይ ውፍረቱ እኔ አልችልም I can't እንዴ ውፍረቱ ግንድ ነው የሚያክለው የስልክ እንጨት ግንድ የስልክ ከነርዝመቱ ከነውፍረቱ መጨረሻ ላይ አይኩድም መጨረሻ ላይ በመስኮት ጠራኝና ስዝኔ በሩጫ Why are you running? Size 12? I don't think so. Size 12? እንዲህ ነው የሚያክል አይቅርብኝ አልፈልግም እንዴ እናቴ kun nama keenya qashti Mansoor Jamaal maanguddoo wayii gaafanne gargaaruudhaaf wayii waraabanii tura. Ilaashee kanaan immoo waa tokkoon bitattu yeroo hunda dhufeenis hin gaafadha kana booda immoo yaaddayina amma ba'aaliidha kana indaaqoo isiniif hojjetanu hanqaaquun jira shunkurtiin jira zayitiin jira Sharoko. Amin. Sagantaan keenya har'aas kunuu kana fakkaata ture waan hangalmaatti nu hordoftan guddaa galatooma nama waan gaarii gochuun waan nama toludha waan nama gammachiisudha keessa nama Mansoor irratti laatanitti Mansoor immoo dargaggoota baay'ees immoo gargaaraa jira. Kanaaf isas galatoomii jiraanni kana achi sagantaa keenya jalqabaa kaastanii marmaattu waan nu hordoftaniif immoo guddaa galatooma. Viidiyoolee nama bohaarsan viidiyoolee gaggabaaboo nama bohaarsu jettan keessaa nu erguu dandeessu. Instaagiraamiin keenya jira. Feesbuukiidhaanis Tiwiitariidhaanis na erguu dandeessu karaa barbaaddaniin. Kanaaf sagantaan keenya irraa immoo kana fakkaataa waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jira. Subscribe gochuun like gochuun hin dagatinaa. Nagaatti.